daawwattoota fi dhaggeeffattoota keenyaa qophiin keenya qophii addaa akkuma itti fufetti jira keessummoota keenya wajjiniin yaada tokko tokko waa'ee kitaaba maxxansa kanaa yookiin qophii kitaaba kanaa irratti wajjin haasa'aa jirra. Ammas hanga dhuma sagantaa keenyaatti akka nu faana turtan irra deebi'uudhaan kabajaan affeeramtanittu. Ayyee luubataan raqeenya waaqshuun egaa mee gara keessanittan dhufa waa'ee maxxansa kitaaba kanaa barsiisa Amaanu'eel Mallasaanii maxxansuudhaaf. Hojjechaa jiran socho'aa jiran kanarratti lafee dugdaa taatanii iddoo guddaatti kitaaba kana maxxansiisuudhaaf yookiin akka gabaarra oolu sochii guddaa gochaa jirtu beekumsa keessaniin mallaqa keessaniin yeroo keessan aarsaa gootanii barataa keessan kana yookiin immoo mucaa hafuuraa keessan kana cina dhaabbattanii koree hundeessitanii koree walitti qabaa taatanii hojjechaa jirtu mee kitaaba inni amma maxxansuudhaaf adeemu kana. Kitaabolee lamadha. Kitaaba tokkoffaa amma jira. Inni kun kitaabni tokkoffaa madda jireenyaa fi firii isaa jedhan jedhu kitaaba tokkoffaa maxxanuuf deemaa jira. Akkasuma immoo seenaa mana kiristaanaa mana amantaa Ortodoksii Tewaayidoo kan jedhus immoo kitaabni tokkoffaa maxxanuudhaaf deemaa jira. Isa kana keessatti ga'ee leencaa taphachaa jirtu. Mee asirratti kitaaba kana yeroo gulaaltan, kitaaba kana yeroo ilaaltan, kitaaba kana yeroo barsiisaa Amaanu'eeliif yeroo qajeelchitan kana ergaa maal qabame kitaabni kun akkamitti hojjetame dhaloota qubee kanaatiif mana amantaa Ortodoksii Tewaayidoodhaaf akkasuma immoo uummata hordoftoota mana amantaa Ortodoksii Tewaayidoodhaaf mee kitaabni kun bu'aa maal kenna faayidaa maal kenna mee asirratti maal taajjabdan maal ilaaltan as keessatti abbaa keenya. Naan faayidaa fayyataa ebbi keessaan dhagahu. Dhugaatti yennaan taa'ee tilmaamu yookiin ilaalu. Waa'ee kitaaba kanaa waan tokko numadha. Innis maal inni akkam godhee afurii qulqulluu anaatiin akkana barsiisaa jiru hubachaa jira. Obboleessa keenya irra bulee afurii qulqulluu haala adda addaatiin deebiseetu anaan na bocaa jira. Kitaaba kana keessatti waan baay'een hubadhee jirani. Inni guddaan kitaabni kuni jalqaba saarraa jalqabee akkuma faana turetti. Barumsi inni laatu sirna uumamoota miidhagina uumamoota sina fixirata seedurraati miidhagina uumamoota irraati jalqabeetu inni kitaaba madda jireenyaa firiisaa inni jedhu kuni ibsaa deema. Sirna uumamoota yennaa dubbatu dursa maaltu ture eenyu ture akkamitti ture seedu gadi fageenyaan hubachiisa. Ittaansee kanarran darbee. Amantiin akkaataa akkamittiin ilmaan namootaa keessa akka seene Abrahaam fa'a akkamitti itti waamaman akkam Henook fa'a ka'anii akkamitti Henook fa'a hanga fuuldura waaqayyootti okachuutti gahan sadarkaa kana akka gahan kan taasise ka'umsa Muusee ittisa jiru taateewwan gurguddoo ta'an agarsiisaa dhufaati. Sana yennaan hubadhu. Achi keessatti barumsa guddaadhaan barsiisu. Tokko kakuu moofaa keessatti barumsa maaltu jira? Ijoo maal dabarsaa jira? Maalidha hanna duuba kanarra jiru seedhu akka nu hubadhu na taasiseera. Lammaffaa hanini ajaa'ibsiifadhu waaqayyootiin san hin galateeffadhu maa inni koherensii yookiin immoo duraa booda dhufaatii kitaabicha mata duree taa'anii jiran. Kitaaba qulqulluu wajjin wal simee barsiisa mana amantii keenyaa wajjiniin wal ta'ee han deemu waan ta'eef baay'ee hawwataadha. Kitaaba qulqulluu wajjiniin wal simee barumsa amantaa Ortodoksii Tewaayidoo Itoophiyaa wajjiniin wal ta'ee han deemu ta'uusaa kana hubadhee hin jira. Ayyee galatooma abbaa keenya luba tarraqeenyi waaqshuun mana amantaa Ortodoksii Tewaayidoo Itoophiyaa keessatti. Tajaajilaa iddoo guddaa qabu tajaajilaa hoolota tiksu keessumaa immoo waa'ee maxxansa kitaaba barsiisaa Amaanu'eel irratti ga'ee guddaa taphattanii
waayek abiyye saakana irgaa inni dabarsu bu'aa inni buusu ummataa fi maal akka inni fayyadu haala gaariitiin nu ibsitanittu guddaa galatoomaa ibbi keessa nurraa bulu jecha mee kallattiidha yeroo keenyatti fayyadamuudhaaf gara barsiisaa Amaanu'eelittan darba mee barsiisaa kitaaboleen kun kitaabota lamadha akkuma yeroo baay'eerra deddeebisnee kaa'inne madda jireenyaa firiisaa kan jedhuu fi kitaaba tokkoffaadhanni lammaffaa seenaa mana kiristaanaati mana amantaa ortodoksii tawaahidoo akka addunyaattidha waan ta'eetii fi kan barreessite mee kitaabolee kana yeroo barreessitu innis kutaa kitaaba tokkoffaadhanni kunis seenaa mana kiristaanaa kunis mee asirratti maddi isaa eessarraayi kitaabonni kuni amma yeroo odeeffannoo yaada ati kaastuurraa yeroo ilaallu keessumaa kitaaboleen kuni afaanota adda addaarraallee kanirraa biyya keessas biyya alaas kitaabota adda addaa dubbistee kanati kitaaba kana hojjechaa jirtu keessumaa ammoo dhaloota amma dhaloota qubeedhaafis kitaabni kun faayidaa guddaa qaba uummata oromootiifis faayidaa guddaa qaba akkasuma mana kiristaanaafis akkasii mee maddisaa fi akkasuma tokkoffaa maddasaa lammaffaa kaayyoo kitaaba kanaa sadaffaan immoo faayidaa kitaaba kanaa mee walitti qabiiti mee maddasaa kaayyoosaa fi faayidaa kitaaba kanaa mee dhaggeeffatoota keenyaaf ibsime. Maddi kitaaba kanaa inni jalqabaa kitaaba qulqulluudha jechuudha. Kitaaba qulqulluu yommuu jedhu kitaaba qulqulluu bara kakuu duraa fi bara kakuu haaraa kan ta'edha jechuudha. Akkasumas immoo iyyuu inni lammaffaa maddi kitaabolee kanaa barumsa abboota duuka bu'ootaa yookaan immoo apostolic fathers warra jennu jechuudha. Fakkeenyaaf Qalamtiyoos isa Roomaa, Agnaaxiyoos isa Antiyookiyaa, qulqulluu Heeroniyoos, qulqulluu Poolikaarpas barumsa isaan barsiisan jechuudha. Fi kitaaboleen isaan barreessaa turan sirriitti caqasuudhaan kitaaboleen kun barreeffamuu danda'aniiru jechuudha. Kan inni biroo inni sadaffaa maddi kitaabilee kanneen jechuudha kitaaba madda jireenyaa fi firiisaa akkasumas immoo seenama kiristaanaa kana yoguun barreessu maddi isaa kan biroo eegdota amantaa kiristaanaa kan ta'an apolojeetiks kan jedhaman jechuudha. Kanneen akka warii gamaa jaastin kan jedhamu kanneen akka taatiyaan kan jedhaman immoo akkasumas immoo tiyoofiloos tsookiyaa kan jedhaman kanneen akka immoo tartuliyaans kan jedhaman jechuudha barreeffamoonni isaan barreessan. Amantaa kiristaanummaa hojii wal qabatee hojiiwwan isaan raawwachaa turan caqasuudhaan jechuudha kitaaba barreeffamedha jechuudha. Inni ka biroo kitaaboleen kunniin jechuudha kan barreeffaman barnoota abboota mana kiristaana ba'aa kan ta'an jechuudha. Oriental Church kan jennu akkuman qabiyyee kitaabolee irratti kaase jechuudha barreeffama kanneen fakkeenya kan akka qulqullicha Athanaasiyoos kaasuun ni danda'ama. Kanneen akka qulqulluu Gorgoriyoos isa Zinaanzuu, kanneen qulqulluu Baasiloos isa guddaa, kanneen akka Yohaannis afaan warqee, kanneen isa Efreem isa Sooriyaa jechuudha. Abboolii kanneen jechuudha sirriitti caqasuudhaan barumsa isaanii qulqullummaa isaanii caqasuudhaan seenaa isaanii kaasuudhaan jechuudha akka wabiitti jechuudha akka maddaatti fayyadamaa kanan tureera jechuudha. Kan inni biroo maddi kitaabilee kanaa jechuudha abbootii warra ba'aa Oriental Church qofa osoo hin taane abboota ba'aa keessaa kan akka Awosaabiyoos isa qisiraa seenaa mana kiristaanaa akkuma beekamu Awosaabiyoos inni qisaariyaan kitaabolee seenaa mana kiristaanaa barreessanii jiru abbaa kanas jechuudha caqasuudhaan akkasumas immoo barreessaa seenaa mana kiristaanaa kan ta'e Yeroom kan jedhaman abbaa kanas fayyadamuudhaan kitaabolee kanneen barreessuu danda'eera jechuudha. Kan inni biroo kitaabolee kana barreessuudhaaf akka maddaatti akka burqaatti akka wabiitti kanan isaan fayyadame jechuudha walga'ii yookaan yaa'ii waliigal addunyaa. Kan inni biroo kitaabolee kanneen akka barreessuuf akka maddaatti kanan fayyadame marii manni kiristaanaa taasifte fi marii abboonni duukaa bu'oonni taasisan jechuudha. Isarratti hundaa'uudhaan kitaabolee lameen kana barreessuu danda'eera. Akka walii galaatti yoo ilaalle kitaabileen lameen kun jechuudha qorannoof qo'annoo irratti kan hundaa'e jechuudha. Tokkoon tokko barnoota mana kiristaanaa ishee dhugaa akka seeraa fi heera doogumaa mana kiristaanatti eegetti dhaabbilee amantaa biroo irratti osoo dhiibbaa hin uumin
كتاب الريفامي رجع جورا. جمتوكون سينما من كريستانا واي كريستانوما أمانتا كريستانوما كدنيا تكنا سودا. كتابنا نما فاكل مويو comparative theology جرامون جيتشون دنداما. سبب نسا برنوتا سينما من كريستانا كيسة تفكين في واي كل كليتيس لاسرتي بالريفامي theological believing كان جنورة تجورا. أقسمه مويو واي غوفتا كن يسوع كرسوس رات شكتوني كاسا كنترا واي يسوع كرسوس كريستولوجي كان جنورته يجورا. أقسمه سمويو واي هذا كن يدوري ماريا من دوالك أبته شكان نيستروس كان جدام هذا نماتي نمان كان ديسر أنتروبوتو كوس كان جدام. هذا كن يدورو ماريا من هذا واقع توشة. كندوبتو واي ماريولوجي كندوبتو راجي يجورا. كمبرو مويو واي كباجا كل كلوتا واي وريغام توتا كندوبتو راجي يجورا. أكسم سيمويو دابلي أمانتاج يجودا باجيسان يوالما دارسيسا. فكينيا في منا كريستانا كاثوليكي روما. منا كريستانا أرثوذكسي غريكي. منا كريستانا أنجليكان كنجد أمانج يجودا. أكسم سيمو بروتستانتو تا. بوليفان بروتستانتو تا. إسان كنن كنا برومسا ساني غيدو ساني مالتو جرا. دوغما راتي. كانونا راتي. دربي دربو يوم كان تراديشن كنجن راتي يجودا. غراغرم ما ساني لك قبل برومسا غودا كتاب ولي دبرسو دنداني دا اني كان برو كايو كتابا كانت يومون في منا كريستانا كينيا كيسات روكو غودا كان فيدي كيساتو منا كريستانا اثيوبيا كيساتي سباب سبلمون افان الوتا سانيتين تجاجيل ارغچو دبو سانيتي اني توكو كايون كتاب ولي كان ني نيچو دا تجاجيل سباب سبلمون ني هندو أكار غتنيف كراكن ساق وداجي جورا. أكمل بين من كريستانا كيني كيساتي من كريستانا كيني أفان غيزتان وغوتة إيرة أفاية دما كتورتي. بودي كيس أفانا ماريفانا كروفي. أفانو تكاني لمانين ألا تجي جورا. هنگام ما كناتي من كريستانا كيني كيساتي أفانو تبراتين بروسي كين نمانجرو. كيساتو يو جي جورا. سبا غودا أممتا أورومو في أممتو تكيبا ميرو دان ديرا جي جورا. من كريستانا كينيا أفانو تغرغر آدان إدوليك هندت تجيشودا كنون دندين تجيشودا كتاب نكون أفان كنان بفا كنان بفا غومسا كابون قران نورتون داين سيرلوغا سا ايجين آدا سابا كنا ايجين كوباون سا سباف سملمو تبرو تفلي فاكين تجيشودا سباف سملمو تبرو تفلي فاكين تاي أكبر ريسو دندان سان كان تاسودا جيشودا كان نبرو من كريستانا أكولي قالت تموت أنو غودا كابدي بيكم سغودا كابدي بروم سغودا كابدي بروم سغودا من كريستانا كابدو كون أكاد الدنيا تكابدو كون جيتشونا أكاد الدنيا أكتو أكاكو فاتي مثي جيتشونا الدنيا كنارت أفانو تغرا غرا أن جيتشونا كتابون أكبر ريفان في كراسا كو كان دنداو راجي جيتشونا سامبرا إنك فكينا في أفرانو هايو تغرو غودا لمان تكو أكاسو هايو إثيوبيا كانت كل كلو ياردي يومو كاسنة كل كلو ياردي يوسان برمسة سان يو كاسنة جيتشودا كل كلو يارد إثيوبيا كوفا فسونتان الدنيا دافي غماشين إسان كودان غودا را غماش إسان كودان كان مويو أفانو تغرغر آدان الدنيا داف دبرسو نوار باش سجيتشودا أفانو رموفا تين تاو داندا أفان والاي تا تين تاو داندا سداما تين تاو داندا عربي فان تاو داندا إنجلي فان تاو داندا جيتشودا كل كلو يارد هجي سانو جيتان يدلو غرغودو كانك يدلو غيزي دان إزيلي أرارين هجي چاترو ساني كتابو تا يدلو شانن كنجي دامن كانك كتابة فكين يدقوا سومو دقوا زماري مواسئت مراف كنجي كتابو قدار كتابو لين كنين جيتو دافانو تا غرغر أمبرري فمونسا برومسي منا كريستانا أكبا بلتوف سررت كان تازي سورا جيتو دا كايونا نين قدان كتابو لين كنين جيتو دا Baru zaman ni Kristiana kabdu mutan nonishing kabdu kunjau cuda, saba oromo kan nafje cuda, akak biragau, akak rabaratan, kanggar garut ah, je cuda. Kain ni biru je cuda. Wahai kulkulu, Athanatios kasun dandinya. Patrarikin ni di dema fam ko Athanatios kam mana Kristiana skindira je cuda, kitabule ni sam berrisan, syakitu tu je murmi ni sar rawatan, wanti kamati. Baru si sani kunjau cuda. أفان ال أفان سبب سبلموت تيم بريفة منسا إتو غدّاك أباجت شودا. كنافو موت أنو شينك أبدو بيكم سشينك أبدو كان أجت شودا. أفانو تغرغران دبر سوداف. إتو غدّاك أنك أبدو أجت شودا.
kitaabni kun jechuudha. Ka inni biroo waa'ee bu'aalee kitaabolee kanneen jechuudha. Kitaabni kun bu'aalee baay'ee kan qabudha. Keessattuu sabni guddaan Oromoon jechuudha seenaa mana kiristaanaa akka isheen beeku. Seenaan isheen dhugaan manni kiristaanaa maal akka fakkaatuuf kan tajaajiludha jechuudha. Inni kan biroo immoo jechuudha kitaaboleen kunniin jechuudha. Mana kiristaanaadhaaf qofa osoo hin taane biyya keenyaafillee iddoo guddaa qaba. Keessattuu afaan, aadaa fi bartee saba kanaa dagaagsuu kan danda'udha jechuudha. Guddisuu kan danda'udha jechuudha. Afaan, aadaan, barteen saba tokko guddachuu kan danda'u afaan tokko afaan barreeffamaa akka biyyaatti akka addunyaatti yoo ta'edha jechuudha. Kanaafuyyuu afaan kanaan kitaabni guddaan kun sadarkaa jechuudha kolleejjiitti jechuudha. Kolleejjii afuuratti kan tajaajiluu danda'u. Isaan kanneen kun barreeffamuun isaa jechuudha bu'aa guddaa kan buusudha jechuudha. Kan inni biroo immoo barreessitoonni saboota garaagaraa qorannoo raawwachuu barbaadan jechuudha. Fakkeenya kana godhachuudhaan jechuudha akka qorannoo isaan taasisaniif karaa kan saaquu danda'udha jechuudha. Kan inni biroo immoo walitti dhufeenya sabaaf sabalamoota gidduu jirullee kitaaboleen kun barreeffamuun baay'ee kan fayyadudha. Ayyee galatooma haala gaariitiin ibsitee egaa ummanni kiristaanni hordoftoonni mana amantaa ortodoksii tawaahidoo fi akkasuma miidiyaa kana biyya keessa biyya alaa ta'anii kan nu hordofan kan nu ilaalan kadhannaa isaaniitiin gargaarsa maallaqaatiin akkasuma yaada isaaniitiin akkasi cina dhaabbatanii abdii guddaan qaba. Ummata kana sirriitti hin fayyada jennee abdii qabna waan ta'eetiif keessumaa dhaloota qubee amma dhaloota afaan oromiffaa kanarratti xiyyeeffatee jiru yookiin immoo irratti hirkatee jiru kana baay'een fayyada. Mana amantaa afuuraa kan kolleejjii afuuraa irrattis akkuma tikaaste bu'aa guddaa qaba. Qo'annoo fi qorannoo irratti geggeessuun hin danda'ama. Qorannoo adda addaa kitaaba kana dubbisanii mana amantaa ortodoksiif waa gumaachuun hin danda'ama waan ta'eetiif guddaa galatoomii mana amantaa ortodoksiif kitaaba kana gumaachuudhaaf sochii irra jiraachuu kee gumaachuudhaaf hojii irra jiraachuu keetti guddaa galatoomii jedha. Mee gara abbaa keenya Luubaa Taarraqeenyi Waaqshuumitti hin darbaati gara isaaniitti hin darba. Mee dhuma irratti abbaa keenya waa'ee maxxansa kitaaba kanaa wajjin wal qabate yaada qabdan ergaa qabdan dabarfachuu dandeessu. Yoo dabalatas immoo yaada yoo qabaatte wanta fi jiraate waayee adda nuu jiraates dabalata irratti yaada keessan kennitanii dhuma irratti immoo ergaa keessan dabarsa. Alfaadha bi keessan irraa bunu. Dhugaatti carraan kun carraa guddaadha. Ani kitaaba kana akka dhuunfaa kiyyaatti hubannoon irraa argadha akka jirutti ta'eetu akka koreetti immoo kan ergaa dabarsus keessa jira jechaadha. Kunis maalidhaa? Akka koreetti waan yaadne kaane waan tokkodha. Innis akka Amaanu'eel Mallasaan barsiisaa Amaanu'eel kitaaba kana maxxansiisu qofaaf miti adeemsi keenya akka hubattanan hin barbaadu. Inni sababa ka'umsa keenya haa ta'u malee kaayyoon nuti koreetiin qindoofne kaane inni guddaan tokko biyyattii kana keessatti ummata saba guddaa kana keessatti seenaa ijjeeruudha. Kanaafuu seenaa ijjeeruu kanarratti immoo nam tokko qofaatiin fiixaan hin bahu. Amaanu'eel kennaa barreessuu qaba. Garuu kennaa rabsuu maxxansiisuu qabaachuu dhiisuu mala. Maaliif yoo jedhame kennaan hafuura qulqulluu adda addadha jedhama kitaabni qulqulluu. Kanaafuu kennaasaa inni yennaa inni itti fayyadamu nuti immoo warri isa cina jirru odeeffannoo kana warri qabnu waliin taane waliin qindoofne kennaasaa kana akka galmaan ga'u akka bu'aa buusu carraaquu qabna jennee warraaquu qabna jennee uummata kanaaf gumaacha gochuu qabna jennee waliin taane akka koreetti qindoofne gurmoofne kaanee jirra. Kanaafuu kanarratti hojiilee adda addaa gurguddootu raawwatamee jira akka koreetti. Inni guddaan marii godhatanii akka dhaabbata tokko tokko akka gamtaa tokkotti waliin dhaabbachuu. Eenyu haa dursu? Eenyu taa'ansu? Eenyu haa barreessu? Eenyu immoo haa qindeessu? Seedhu erga waliin keenya booda ilaalchi keenya
maayirat haat iye fatu dira ma kuwan dubbat echara maayirat haat iye fatu seedu kaasne innis momalida toko matansisu kofaratiru beeksisu kofaratiru muhani iye fatu kamna wokinis wanta omishni baasnu kana kulkulina sa egu kamna seedu rat warink indesu jenne antin sochoneda inni toko toko ungulali rajal kabe wanti raawwatame marri jechoota seecawurraa hima ijeerurraa seeraaf heera amantii ortodoks tawaahidoo Itoophiyaa eeguu yookiin immoo qannoonnaaf dogmaa mana kiristiyaanaa eeguusaa kana qofa osoo hin taane tuufiitii abbootii irraatii wal harkaa fuudhaan as ga'ee kana akkaataa akkamittiin dhalootaaf dabarsine seedhu akkamittiin eegne wanta kana bocuu qabna jenneetu waliin kaane kanas hojii walitti laanne akkuma dandeettii keenyaatiin wal harkaasaa fudhanneetu hundumtuu koreen akka dandeettii isaatti akka irratti bobba'u taasisamee jira. Koreen kun yennaa kitaaba kana galmaan geessisuuf cina obboleessa keenyaa dhaabbatu humna isaatiin, yeroo isaatiin, beekumsa isaatiin, maallaqa isaatiin obboleessa keenya wajjin bu'ee jira. Ammas uummata kanaaf kan gumaacha guddaa ta'e, seenaa guddaa kan ta'e waan ta'eef uummanni kiristiyaanaa ortodoks tawaahidoo marri. Itti aansees immoo irra guddaa fayyadamoo kan ta'e ilmaan Oromoo dhaloota kana gabbisuuf, guddisuuf, dagaagsuuf akka dhaloota darbuuf akka darbaa darbuu akka deemu taasisuuf gumaacha waan guddaa qabuuf ammas akka nuti cina dhaabbattan ergaa dabarsuun barbaada. Kana qofaa miti. Abbaan qabeenyaa warri taatan kitaaba kana maxxansuutiin, lammaffaa immoo beeksisuutiin, ispoonsar akka taataniif illee carraaqqii adda addaa taasisnee jirra. Proposaala ispoonsaraa akkaataa akkanaatiin qopheessinee han keenye yookiin immoo ittiin socho'aa han jiru waan ta'eef hamma kana adeemne iddoo kana geenyeerraa ammas immoo kana uummata bira dafee ga'uu qabaa uummanni kana yoo arge jajjabina argata haamlee jabaata mogoliinsa hin cimaa jenneetu kakaanee jirra waan ta'eef uummanni kun akka dafee aga'uuf miidiyaan OCN illee amma gargaarsi nuyi taasise gumaacha guddaadha. Kanaafuu maqaa waaqayyootiin maqaa uummata kanaatiin galata guddaan qaba. Kanaafuu ammas ispoonsara warri taasistan dandeettii warri qabdan fedhiitiin anis seenaa kana keessatti iddoon qaba jettanii ofiin kaatanii akka nuyi cina dhaabbattaniif isin affeerra. Kun ta'ee otoo jiruuti asirratti wanti raawwatamu tokko maxxansiisuuf hanga miiliyoona tokkoof qaxxii shan fixa kitaaba kana maxxansiisuuf kitaaba kuma shan maxxansiisnee gabaatti baasuuf madda jireenyaaf firiisaa inni jedhu immoo hanga 600 wayii ta'a. Kanaafuu kana maxxansiisuuf uummata biraan geessisuuf ammas carraaqqiin hundi keenya gaheen hunda keenya gumaacha guddaa waan ta'eef akka hafuurri qulqulluu kennaa isinii kennetti koottaati nu gargaaraa. Mana amantii keenya haa guddisnu. Seenaa kana uummata kanaaf amantiin kee ati qabattee jirtu dhugaadhaa. Kanaafuu dhugooma isaa immoo ijoolleen kee kunoo qoatanii gadi baasaniitu kitaabaan seenaa dhalootaaf dabarsaa jiru. Jedhaatii koottaati isinis gumaacha kana keessatti ergaa dabarsinu kan nuufaana dabarsaa jenneetu isin affeera. Ayyee galatooma abbaa keenyaa kabajamoo luba Taarreqeenyi Waaqshuum tajaajila mana amantaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa akkasuma immoo koree maxxansa kitaaba barsiisaa Amaanu'eel Mallasaatiif kitaabolee lama jiran kana isarratti koree keessatti walitti qabaa koree keessatti dura taa'aa taatanii kitaaba barsiisaa Mallasaa kan akka inni hojjetamee akka inni gulaalamee akka inni ilaalamee akka inni qindaa'ee
matam fami gabar olu fi ge gudda ba chatur tani waqayyo barata jaajilo muri ke sa sin ya dere sun jeda gudda gala to man jeda barisa manueli sakasuma nufana ta e asu fi media o si en rat waye kitaba tida daba jiro kana kitabo jecha jiro kana kitabo ta laman kana tokofa madajire nya frisa kan jiro kitaba inni lamafani mo o kin mo kitaba kamata sa dende senamana kristana kan jiro كتابه كوفاسا بوكو ناكولانو في كاسا كان كابو فيا كاسوما فولا يباتوربا كان كابو تدا باجر تاوك ايو اتنسيا غو يجا ادونيا كيسا دتاتي فاركي سا ابيفانتي سينا مالا كولدا ويتين ترينيا مالي aye kabajan tota fida wotota kenya televizhini o sieni kanor doftan saganta waye matansa kitaba barsisa amanuel mallasa madajirenya fi frisa kanjedo fi akasuma senamana kristana kanjedo madajirenya frisa kanjedo kitaba tokofada akasuma mo senamana kristana kanjedo kitaba tokofa matanu da fa dema jira isaratti marita sesa jira kesuman kenya kabromo doktere مسكناو لغسي كان جدمن يونيفرسيتي دي لاتي كو انو في قرانو اتغافا تما كان تاني وكني مو برسيسا كان تاني اسا وجيني ستورتي غوناتي انغد مسغنتا كينياتي اكن فانا تورتان كباجان سنافير هاي غرغارا بروفيسورا دكتور مسكناو لغسا يونيفرسيتي دي لات قرانو في قوانو رات اتغافا تما دا اكسمو ميسين ساداسي برسيسا داسي afirra kenya kabajjani duftani tumi achirat watu kotokwani dubachu vialera waye kesankan sinis dabalata mumi tikoshi dagefato ta kenya fobexisa tole ani misgano legesa baraka burratu boyjima udanje dama anan dalade guddade godinarsi ana balegesgar mana beetas kana qulqulletti galcha marmi jalatan guddade achumatti mana barum sa sadar ka to kofa ganda sanirret siberdeen dumar high school gara dida robet dumar universities barsisa sadar ka to kofa ta is barsise dumar university finfinne kanat diploma raka sito i haga mastersi degree ki ka sadafa mo dawu afrikat kanan ho jedde yoni gama bit gama kitaba kanatin ilalu wa tokutu yon kitaba kana dubisu gara ki yettif innis malini ummaniko bekum sadabu dan debo teje jecha qali waqayyo baaye guddad han harra umman kenye road air af prot air af tin debota ture debu kana hangatok hanga chobati kolletat kan gumachu dendo kitablin amma police kenya tikka qutsu kenya barsisa amanuel mallasatin barran kun jechu waati ko tikko jechuudaf waaye kitaabilee kana keessattuu kitaabileen seenaa mana kiristaanaa jedhu tan tokkoffaa kuni boqonnaa 10 qaba boqonnaa kurna kana keessatti dhaloota kiristoosin dura taateewwan gurguddoo ta'an kaasaa itti aansitoyi kiristoos jirusa ke setto gasodomi sadan lafaganar jirati ratti malakate malojocha akature sambod duka buotan wonton hujjetaman buacein mana kristana ke setti ufe fofotto mana kristana ke setti ufan malakafakatan wore gamota akami tokka kafalan hala kamin
akkamitti walgayii adda addaati irratti silallee ka'aa ture walgayii adda addaati irratti mormiin ka'aa akka ture beetiskaani takkummaashii barumsa kiristoos irraa akka hin maqnetti haala ittiin barsiisaa dhufan kan sirriitti gadi fageenyaan wannoo jedhu jechuudha. Isa lammataati irratti boqonnaan waa'ee uumamaati irraa jalqabaa waaqayyo uumaa uume kana hin jaalate, dachee uume kana hin jaalate, bishaan diriirse kana hin jaalate, kan garaadhaan foqoqan hin jaalate, kan samiirra bororiidhaan hin jaalate, hawaa uume mara hin jaalate. Jaalala uumamaaf qabu kanneen kan sirriitti ibsu itti aansee boqonnaa paartii lammataa isaati irratti niirlii boqonnaa shanii kaasee ta'ee hanga 12tti handhumaatitti kan jiru waa'ee icciitiiwwan amantii kan of keessatti qabu sillaaseen maal akka ta'e raayit waaqni abbaan eenyu akka ta'e waaqni hafuura qulqulluun eenyu akka ta'e waaqni ilmi eenyu akka ta'e tokko hin caalin raayit waaqa kan jennuun ga'een isaanii haala akkamiitiin akkaataa lafa kanaatti irratti wanno ta'e darbees. Iccitiin ximqataa itti iddoon itti sillaaseen tokkummaa waaqummaa itti mul'ate bira darbees barsiisa gooftan keenya Yesuus Kiristoos barsiisa haala ittiin fannoo irratti fannifame du'aa ka'e akkasumas immoo giiftii teenya qulqulleetti dubree baaramiin hangafa dubartoota hangafa qulqulloota haala kamiin. Waaqayyoon ergamaa Gabreelitiin misiraachoo haala ittiin wannoo jedhe akkamitti wanti hin danda'amne akkaataa itti danda'amne raayit akkaataa wanti hin danda'amne ittiin danda'amne keessatti kitaabni kun briefly yoon keessatti wannoo jedhu jechuudha. Kanaafuu keessattuu jaarraa tokkoffaadha kaasee ta'ee arfaffaa seenaa bana jireenyaa bisiskaanaa jiru kan keessatti. Kitaaba kana keessatti waa hedduu baratan namni waa hedduu baratan abbootiin sunniin maal qabxii maalii kaasaa akka mormaa turan akkasumas immoo namoonni aangoo siyaasaa qaban iddoo garaa garaatitti beetiskaanatti akkaataa isaan harka naqatan waan kanneen hunda of keessaa qaba probaabilii namoonni baay'een. Jechuun anaa dabalatee ta'ee seenaa mana bataskaanaa kana bu'aa cayii keessa darbame kana baay'inaan hin beekne waan ta'eef kitaabni kun baay'ee gaariidha. Kitaabileen kun baay'ee gaariidha. Haala barreeffama isaatitti yoon isiniif deebi'e baay'inaan kitaabilee afuuraawaa kanneen namni wannoo jedhee ta'ee hin gaafatu. Maaliif jedhee ta'ee hin gaafatu? Maaliif? Amantiidha. Maaliif for granted? Dhugaadha jedhamee ta'uu waan amanuuf. Kanarraa kan ka'e kitaabilee garaa garaa keessatti kan saba muufachiisan, kan uummata muufachiisan, kan fudhatama hin qabne hedduu hin jiran. Maaliif madda waan hin qabneef? Maaliif mormamuu waan hin dandeenyeef? Akkasittis uummanni keenya sadarkaa sanarraa waan hin geenyeef. Gama waan kitaaba Amaanu'eel Mallasaatitti yoo isinitti deebi'e kitaabni kun kitaaba saayinsaawaadha. Gama tokkoon akkamitti namoonni kitaabni afuuraawaa akkamitti kitaaba saayinsaawaadha. Haalli ittiin barreeffame saayinsii barreeffamaa isaa kan eeggate. Footnootii qabaa, soorsii qaba. Fakkeenyaaf qorannoo keessatti kileem. Argiiwumantii gurguddaa kanneen keessatti jecha tokko fakkeenyaaf namni tokko lafumaa ka'ee ta'ee dubree Maariyaamiin ijoollee ni qabdi yoo kan jedhu ta'e kileemii isaasan waan ittiin dhugaa godhu gochuu qabu. Hin qabdu jennee ta'e yoggaa haasofnu. Karri waaqayyoo akka baname waaqayyoo malee hin seenu namni biraa kan seena ta'uu bahu hin jiru ishiin fakkeenya bahaati jedhamee ta'uu kan ibsame isaan yoggaa laalte ta'uu isaan hoggaa haalli ittiin barreeffame yommuu laallamu
ما درتي كنون داي كناف جما كنان سواني سا كيس دربي سرر سدي أول بكي إتي ديركت كوتشيني قدامت إندنتي تاني تبرير فمير كان برا كتاب لي غرا غرا ترى كان أدري إذا قدو إدو ديركت كوتشيني جير هوكين كالتي دان إدو رابا ميرت مالتو جرا كتاب غرا كيسات لكوفز بيج تتوري كون أد إذا تس نا كتاب لين كتاب نكوني جما برا تني وانت هارا challenge ilal chara biya kana keesatu wogga dibalama as biya Ethiopia kana keesatti babalachadu ummata Kenya keesatu ummata Oromo ti ummata nano kibba kana ajiran akka amanti kanaf alagata anititti kan kasa ture kan baratama ture san isa kan challenge wo right isa challenge wo أبان أمانتي كنا فكينيا فارفنا داويت فولة إبتكو سردومي جهارتي يكنا جاء زيابيرين هامس جنو چرنونا خنجر سنجر جاچو واقع يوغا لتفتا أرجادا كسامي فردي أوم كان سامي فردي أتوا ملي دريرس كان بشال لما أمان كينيس كنو جاء رايت كناف وانا كنا كنا وانا را إلال شهراء كان فيد بايزوه كتابه كان نمني مورم وكين درقوم كيك وجرات بالبالي سابنا را أكم درات سيلا جرام غرو مال راتون داودان بيكم سر راتون داودان تكون كان جرام ريفرنسي تجرا تكون جچا جرام تيف هما جرام تيف ريفرنسي تجرا غم براتي واني نماتي تولو آمن توتا برو أك جبات تيمتي كم بريف أسكيسة تونتو وتمو كتابة كان كيسة حال بريف منزا حال جباتين فكينف كأبارمن كلاجبوان كم بيام عندي تا أكاس حال جدموني تيمتي كم بريف أمن توت مراو أك أبلي ونيت كا أك إلمان خروف توت أمنتي جولي أدامي تيت كا كعكس درت اللي وقعدنا أبلي ونوان كين إبلون أبلي ونوان كين إبلون كوري إلالج كوني أمانتي أكيدتني ما كروب أورا كنرا كأوران كتابني كون وان باي إلى الجباي كان بيتسكانا كينيا كيسات في دوجر إثنان أمانا ندورا كروب واسدي بواسات الرتي واسدي غرغدو سانك حاسم برباد كان أج كتاب بلين أمانتي هوكين أفوروها كم بري فمن إلال كنا موتتين كان جبو هورتان وطنطان هان جالالا هورتان هان اغار رتون دوان كان بيكم سر رتون دوان اكتا انگرگار كتابن مد يوك عبات نم تقومي تي كان ونو جدو جدو كان افو وان تقررت كتاب بلي لما سدي اما فكينيف كتابة سينامنا بيتسكانا امن كريستانا جدو كان كيست لبلا ما في سدومي جات سدومي سقلتو ايرم مدلت إبلاما في صدومي سجل إنس بوش آلين فكيوان نموت يروس جيراني حاجة ما جا ديتيل تي إيفن أني غربان كني دعوما جتود أمانتير أنتروبولوجيستي دالات هم جروتي تنجي وعند كتاب كنا كنين كنا دوبيس كناف كنا كان أوفكي ساك أبو لما جام براتين جمع عادتي في دولتي نوانتي كاوتو جرا لتريتشاري افان ارومو كيست جتشو تهدو تددب لمنيرو حال اتين ابسن ارت تهدو تددب لمنيرو والتين ازا اك اجمانيف حيولين افان ارومو هدو كوري اغنى كيست جراني كيست ترماتنيرو والتين اصراف اكسو مسيمو افان كون سرين اجيل فميتو ارقاقوتو اكدبرسوف أكاد حالة سنين بريفة منيرو كناف دودة أفان رومو كيست أمانتا أفان رومو كيست غيبة تازاك بججون أكا سباتي تغييقب أكا أمانتي تغييقب أكا جنجرينجة تغييقب رايت
akka hojiin jireenyaatti maalif jibbirratti hundaa'ee ta'uu kan barreeffame maalif balaaleef farnaarratti hundaa'ee kan barreeffame otoo sirna riisarchii yogguu barreessan otoo yaada kee poozitiivilii ibsachuu dandeechu maalif arrabsite suni akkadeemiksiifti nama hin bilchaatin baay'inaan wantoonni. Foorumii garaagaraa irratti haasa'an waan akkasii jiraachuu ni mala. Kuni maalirraa kan ka'e bilchina dhabuurraa kan ka'e baay'ee dubbisuu dhabuurraa kan ka'e gama kanaan yoo ilaallame kitaabni kun kitaabbileen kunniin kanneen kana of keessaa qabaataniidha. Dhumarratti Oromoon kiristaanummaadhaan alagaa miti ormaa miti. Mana isaati dhaloota kiristoos dura waa'ee kitaaba kana keessatti illee eerameera. Luub Malka Tseedik umrii isaatiif umrii isaa guutuudhaaf qulqulluudha kan jedhamee ta'ee eerame dhalli isaa kushi. Dhalli isaa kushi yoo kushite abbaa kiyya jechuudha. Yoo kushite haa na ilaallata jechuudha. Kanaaf akka gama saniin akkaataa sanitti kan hin ilaallamne ta'uu isaatiin ibsa. Ayyee galatooma gargaaraa piroofeesaraa barsiisaa Misgaanuu Daggasee waa'ee kitaaba maxxansaa yookiin immoo hojii kitaaba barsiisaa Amaanu'eel irratti gahee guddaa taphattaniittu akka nama yuunivarsiitii guddaatti yookiin yuunivarsiitii diilaatti qorannoo qo'annoo itti gaafatamaa ta'e waa'ee kitaabota adda addaa waa'ee qorannoo fi qo'annoo adda addaa irratti gahee guddaa taphateetti yookiin taphachaa jirtu waan ta'eetiif mee waa'ee kitaaba kanaa wajjin wal qabatee sirriitti ilaaltaniittu sirriitti dubbistaniittu kitaabolee lamaan kanarratti. Madda jireenyaa fi firiisaa kan jedhu boqonnaa 12 kan of keessatti qabatu akkasumas seenaa mana kiristaanaa kitaaba tokkoffaa kan ta'e immoo boqonnaa 10 kan of keessatti qabatu kitaabota kana tokko tokkoon dubbistanii hubattanii tokkoffaa maddisaa eessa akka dhufe lammaffaa kaayyoonsaa maalii sadanfaa bu'aansaallee maalii kan jedhu sirriitti dubbistanii yaada gaarii nuu kennitan akka armaan olitti dubbattanitti mee waa'ee ergaa yoo qabaattan asirratti dhuma irratti carraan sinii laadhaa. Ergaa uummataaf dhaggeeffattoota keenyaaf warra televizyiinii OCN dhaggeeffatu kanaaf ergaa qabdan dabarfachuu dandeessu. Tole hedduu galatoomaa ergaan ani qabu akka barsiisaatti akka qorataatti fuula takkitti barreessuun madda eeranii ta'e barreessuun hammam haga ulfaataa taate yaadota walitti dhufne walitti fidanii guduunfanii barreessuun hamma. Ulfaataa ta'e naaf gala. Kanarratti hundaa'uudhaan barsiisaa Amaanu'eel Mallasaa wanti inni hojjete gara waggaa 7 oliif ani irratti dhama'aa ture jedhee kuni kutannoo guddaa ga'a. Wanti kun immoo firii kan godhatu yoo maal ta'e ijoollee akkanatti lafaa dhufan kana yoo ummanni tumse yoo inni ummanni bira dhaabbate. Yoo hawaasni bira dhaabbate hawaasni qaama kamuyyuu ta'u bira yoo dhaabbate kanaaf kitaabileen kunniin mana beeteskaanaa keessatti itti manneen dilbataa ittiin barsiisuudhaaf kolleejiiwwan babal'achuudhaaf deeman keessatti ittiin barsiisuudhaaf warra waa'ee amantii isaanii barachuu barbaadaniif sirriitti kan barsiisu waan ta'eef kanaaf. Kitaabilee kana akka galma gahee lafaa dhufan kunis sirriitti oonnatee ta'ee kitaabilee biraa akka nuuf barreessu akka nuuf gumaachu akka godhuuf kitaabileen kunniin maxxanfamanii ta'ee akka rabsaman gahee keenya akka gumaachinu. Erga maxxanfames booda manneen bitiskaanaa itti dhalan keessatti guddanne naamusa keessatti baran guddaa kabajuu keessatti baran safuu keessatti baran. Ergamnee ta'ee keessatti nama wajjin jiraachuu ittiin baran beetaskaana san keessatti akka rabsamu gahee guddaa akka taphatan gama kanaan ergaa cimaan dhaama
kitaabileen lachuu dhugumatti hamman gaafan dubbisu keessattuu wantoota dararaa kanneen akka qulqulluu Athanaasiyoos irra ga'e hoomeeq akka iddoo kawwaala garaa garaatti kophaa akka hidhaman hoggaan laalu waa baay'ee irraa baradheera. Anumaan mataan kee hedduun irraa baradheera. Haalli waa baay'eetu jiranii kanneen mara namni ofuma isaati beekumsa isaatiifis otoo gara onnootitti fidee baay'ee gaariidha yaada jedhuun kaasaa. Dhumarratti garuu OCN yeroo galgala yoggaan dadhabne itti boqan. Miidiyaa keenya miidiyaa kana warroota dhaaban ijoollee keenyatu dhaame jabaadhaa hin nuffinaa foon akkasiin injifan jabaadhaa dhugaa irratti hundaa dhugaan ni qallatti malee hin baddu dhugaan ilmoo waaqati dhugaan waaqa raayit dhugaan waaqa falaasama keessatti truth is in the sense of God. Yeah. Kanaaf dhugumti maqaan ishitu waaqa waan taateef isheenis immoo sammuu namaa fi onni lamaa keessa jirti waan ta'eef akka falaasama tokkootitti jechuudha. Falaasamni biraa lakkii ala jirtii kan jedhus jira. Falaasamni kanas ta'ee suni onnoo kanaan alaa. Kanaaf jabaadhaa galatoomaa jedha. Asumarratti angoolama. Guddaa galatoomaa barsiisaa keenyaa gargaraa piroofeesaraa. Misgaanuu Laggasee yuunivarsiitii Diilaatti qorannoo fi qo'annoo itti gaafatama. Akkasuma immoo koree qindeessituu kitaaba kanaas immoo maxxansa kitaaba kanaatiifis immoo miseensa taatanii ga'ee guddaa taphachaa jirtu gulaaltanii dubbistanii qarshiidhaan humnaan beekumsaatiin ga'ee guddaa taphachaa jirtu Waaqayyo bara jireenya umurii keessanis ni dheeressuun jedha. Eebbaa fi barakata argadhaan jedha. Sagantaa kogaa keessummoota keenya guyyaa irraa affeerree waa'ee maxxansa kitaabaa barsiisaa Amaanu'eel Mallasaa maxxansa kitaaba kanaa irratti ga'ee kunan baadha shoora kunan taphadha jettanii barsiisaa Amaanu'eelin gargaaruu kan barbaaddan koreedhaan kan baname jiraati. Baankii Daldala Itoophiyaa lakkoobsi baankichaa 1,551,17,405. Baankii Daldala Itoophiyaa irra sinii deebi'a 1,551,17,405. Baankii Oromiyaa 660,20,001 ammas irra sinii deebi'a. Baankii Oromiyaa 660,20,001 akkasumas immoo baankii Hojii Gamtaa Oromiyaa irrattis lakkoofsa baankii kanaa 3,49,12,12,68 irra sinii deebi'a. Baankii Hojii Gamtaa Oromiyaa 1,49,12,12,68 akkasuma baankii Abiisiiniyaadhaanis gargaaruu kan barbaadan barsiisaa Maanu'eeliin lakkoofsi baankii 14,50,95. Baankii Abiisiiniyaa 14,50,95 akkasumas immoo baankii Daashiniinis gargaaruu kan barbaadan lakkoofsa baankii kanaa 560,34,72,11 fi akkasuma irra sinii deebi'aa baankii Daashin 56,43,27,21 fi baankiin Awwaashiinis deeggaruu gargaaruu kan barbaaddan 1,32,69,63,200 irra sinii deebi'aa baankii Awwaash lakkoofsa 1,32,59,63,200 deeggaruu dandeessu. Guddaa galatoomaa. Kabajamtoota daawwattoota televizyiinii OCN qophii addaa qabannee isinii dhiyaanne asumarratti goolabneerra. Sagantaa kana qindeessee qopheessee kan isinii dhiyeesse Ergamaa Biiftuu Qomoos Abbooldii Kidaa Miidhagsaati. Ogeessonni kaameeraa hangafa daaqunoota Daaqoon Daanyaa Corphasaa fi barsiisaa Haftaamuu Gaaddisaa nu faana turanii qophiin televizyiinii OCN itti fufaa. Nagaan tura.